Waan ofiiti yanaa jiraadhu amata kuma gammachuu. Indeen nu Gaddaan waliin harkiin Innaa gammachuu. antanteetii miti. Gammachiisuu dadhabee jedha. Indeen. Waan Anta akkamitti akkas jetta? Gammachiisuu dadhabee tiraay godhe hin dandeenye jettee dadhabdee harka kennachuun kan kee ammoo hedduu na boonsa. I'm happy. Gatii kana ta'eef bas izzaa'u bakka nagaa. Obboleessa qaba, obboleettii qaba, nagaya bakka. Anis obboleessa keeti. Yaa. Eh? ወንድምሽ እኮ እንደ ወንድምሽ እኔ ጀግና ወንድምሽ። Anta takka takka akkamitti akkana itti si gammachiisun dadhabee? Maaliif jennaan, and I have my own style. Style mataa kiyyaatiin qaba, akkaataa mataa kiyyaatiin qaba, akka anaan itti gammadu jira, akka anaan na gammachiisu jira. Isis waan si gammachiisu jira. Dhugaadhaa namni nama jaalatuuf jecha waan if hin feene ni godha. Nin godha jeetillee naa mijaa'uu dide har'a. Naaf toluu dide, naa bareeduu dide, gammachiisuu hin dadhabe. Hangizeen gammachiisuu hin dadhabe. Makiinaa haasofsiiftanii kalaas dhiis bakka dhiis an dhiise miti dhiis kalaas. Ani waan dubbanne bara. Kanaafuu waan ofiiti yaa. Atis style mataa keetiitiin jiraatta, anis style mataa kiyyaatiin jiraadha of argee. Of course. It is what it is. Garuu wanni beekuu qabdu, he has to be peaceful in si gale. Galatoomii miira. Thank you guys. Taqiyaa. Maaliif beeka? Dadaddiidha. Wallee waan inni takkaatu Yaa jaarfatiin dhiisi kalaas bira bahuu dhiis kalaas bira tole kan geemii taphataa jirra miti geemii haa taphannu kalaas bira bahuu. No, why? Kalaas dhiis bakka abbayi waa'ee kiyya keessa. Come on, akkana miira keessa seenii gaa mangistiiti. Maal fakkaata seetan? Maaliif akka deebisa shaare? Walla har'a beekan. Nama biraatiin fakkaadha. Chiikii gabbattu wayii fakkaata. Wallaahi. Wallaahi chiikii gabbattuu takka fakkaata. Okay, ammoo Fadisha. Wayii ibsishaa. እንዴት ነሽ? ነብር ደህና ነኝ። Akkamiiti? Nagaa. ነገ ወላሂ አልሐምዱሊላህ የሚወር ከዚህ አለ። Waa si gorsa amma. Waa si gorsa. Wanni asi gorsu bakka gooteemi addunyaan agarte nama hundi agarreemi harka lafa jalaatiin godhi, ijji namaallee siifillee gaarii miti jira. Maal? Waanuma fedhe jaartii tee surprise godhuu yoo feete, yoo isiinis surprise godhuu feete, waa hunda underground jira. Isiinis calumettee waan sanaa qabatta, atillee waan san qabadhaa, namni takka akka hin beekne. Dhugaa. Because Ayi lammadin. Sababaa keessaniin miskiina baay'een rakkata. Amma kiyyaaf haadha faaxee waan social media irra jiruuf as ba'e malee faaxee meeqaatu amma ganda keessatti dhukkee irraa kaasu jira amma. Eegale? You have to think for millions. Namoota kumaatamaan lakkaa'an yaaduu qabu. Dubartiin ayidiin isaanii isaan sanuma si gale. Dhugaa. They don't care. Miirri namaatiif maali? No, they don't give a shit. So kanaafuu nama hedduun miidhamu jira. Nu tolcha obboleessa kiyya. Namu style addaan qaba. Ani amma style irraa deemu jira. Stylaan an jaaladhu. Akkaataa itti ibsadhuun beeka jaaladhu. Akkaataa ibsishaan itti ibsatus ni jira ammoo. Okay. Oh my goodness. Yaada ammoo natu kennee jettee. Eenyu jedhe? Atoo. Eenyuun? Miidiyaa irratti jettee waan ofiitiin. Akkamiin jeen? Waan ofittuu yaada maakii surprise gochuu san jaal tadiilootti sitti himee. Eenyu sin jaate akkas? Waan ofii. Yoom sin jedhu? Dheengadhoo sana gurgur jettu sarree. Ajablelee. Eessa wal agarree gaafa sana guyyaa meeqa live hin seenne? Zaayiruma kana wakkata. Allah hin seenne. Allah. Ay jaal kiyyaa. Jaalfaatiloo sagaleen maali? Eh? Saboo comment babbare. Ee, qeerroo keenya beeku. Maakiin cufaa bannaa taachuu wal harkisa. Qonjiyeew. Maali? Laa ilaaha illallah. Maali waaqi? Kaartaa Itoophiyaa baattee deemaa artiisi. Afrobeat. Ah, Ee maatii rakkanni wayyee Maali? rakkanni suwanii wallahi. Eh? Kaartaa fira amii Itoophiyaa baattee deemaa jirtu fakkaata. Yaa kaartaa baaleetiin baadhee deemu jira. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ere waan ofii. Eh? Yaa meen. Taay. Eh? How you doing? How you doing, baby girl? Yaa yoo yoo okay. Wallee itti banaa gaa amma surprise qabna ittanii dhufne. Yaa Rabbi kiyya waan noogas. Ija cufadhu, ija cufadhu. Naragaa, let me clear something, yeah? Okay, family. Naragaa, waan takkaan isinii himaa obboleeyyan koo. By the way. Kana ibsishaan na hojii bite. Baalagee kana. Kana fuudhi naan jee. Humaa naan goone. Deebi'e. Maakii kana si garsiisa na fakkaata, by the way. Een agarsiiste. Makiinaa giseen deemu kun. Humaa naan goone. Deebi'eetiin kana bitadhe. Nala. San booda rifeensi kiyya akka keeka keeka akkana adda bittinnaa'utti akkasin narraa Style kiyyan kana warra na arrabsu style kiyya laal. Block godha muyiiti miti block. Okay. Jira. Akkasitti rifeensi maakiitii akka waan itti akkana narraa yaa'u jiru dhugatu. It doesn't give me anything. Rifeensi akkana ta'e isin garsiisuuf, by the way. Namni hundi akka garuutu akka malee hin ta'e. Look. Like, as jira. Kan irraa jira. Darsa isaa keessa laala. Hundatti bite. Look. Ka hafellee inni jira, by the way. Ishinaa keessa. Gartanii? It's not helping me, it's not change nothing for me. And rifeensi akka malee na ta'e waan ofii too dhugaadha. Like, feeling ni qabdaas dhaga'ama. Waan gaarii anillee naa ta'eetiin itti seene dhugatti akka ati yaadde san rifeensi kiyya ta'uu baatus, akka ati barbaaddu sun ta'uu baatus, garuu I try. Nagaruu saayihoon cubee saayihoon nagaruu no jaanii tokko bitee tokko naa ta'uu didee lama. Amma barreechuun nuti amma surprise laal dhufnee bar maali hoo booda wayyu. Malaaxaa surprise kam laalta maakiitii? Ay. Oh my goodness. Oh my goodness. Maaltu maali? Rifeensi maali maqaan? Maal jedhama? Keemikaalli rifeensi fixeessiraa? Of course. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Boru ganama kan shari'aatiin jirachuuf rifeensi kiyya akka keekaa keekni akkamii adda yaa keekni akkasii adda yaa rifeensi kiyya akkamii. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Wanti hin beekne nama hin beektu jedhan. Wayi takkaa godhattee hin beektu ati? Takkaan godhanne an jiruu tiyya keessatti. Ay wandimme taballaak. Takkaan godhanne jiruu tiyya keessatti. Taraa taraa kan lammaffaa daqiiqaa 30 firra daqiiqaa like daqiiqaa 30 irra tursiiseetiin dhiqe naan jijjiirre itti deebi'eetiin daqiiqaa 30 irra. Mee akkuma sirratti hafe sanillee ijaa cufattu sanuma surprise godhime masawaatii kafalte. Ciccitee bar rifeensi maakii. Anguma san obboleessa kiyya ችግር የለውም muuziqaa itti bana ammas. Wow, harka daddaa. Okay, birraa baaseetiin dhufu. Ibsaan maal ta'e gogogee hafe nagaami? Waan ofii mee xiqqeetti duubatti achi Eh? duubatti achi kaameraa malee. Isiin surprise qabdii fidhiis dho'istee jirti. Suuraa isaa qabdi obsi. Haadha faatee yoo tolfaate baastee. Hi hi jetta. Laa kana jechuun akka inni tolchetti akka inni tolchetti. Qalama qaba warra qaallichi qaallichi amma isin amma godhatee dhufte brown qaba seeree. Jechuun hin jiraa miti. Wannoodha kun. Meeme? Akka qalamii rifeensa isaa natti toletti. Wallee itti banaa kaa wallee itti banaa. Wallee itti banaa malee. Ee bravo. Jettee? Xagurii akka uummata Tigree san dhaatte ha? Eenyu? Waan ofii. Ani moo Naa Tigree miti gaduma dhaatte. Namni qayyarame. Eenyu qayyarame? Haadha Faaximoo? Isin lachuu. Wanti jijjiiramni tokko hin jiru. Maal surprise akkana? Way maal ija qabadu hin jenne wallee ittiin banu. Ni hin jijjiiramne maaliif surprise godhe? Nagar rifeensa akkana ture. Rifeensi narraa ciccitee Hin dibanne aslan jaalladhiiroo hin dibanne. Dhugaa rabbi hin dibanne. Niitii qabattee Laal. Rifeensi kiyya akkanaa maaki? Look. Aara xiqqishuma dibattee amma dibadhu ni qabata. Namni narraa ciccitee ciccitee ana beela akka ta'e. Amma dibadhu. Surprise jira jeetiin michoo tana bara. Har'a laallama biraa fakkaatu jeeni. Surprise jira jeet man akkam akkana gudiina jala hidhanii በጣም እኮ ነው Laal የምተማመንብህ። rifeensi akkana ta'e maaki? Look. Rifeensi Amma kiyya dibadhu ciccitaa oole. qabati. Ciccitaa oole amma isaanirraa malaa xaa'uuf hin dibadha. Rifeensi Amma duraa waan fakkaatu. Keenya kunneen see argina yoo malaaxoomee rakkoon jiru dibadhu. Wallahi hin dibadhu. Narraa ciccituu ture maaki. I'm sorry. Wallahi narraa ciccituu ture. Shit. Waan na fakkaatu laal rifeensi. Dura kanaan laal akkana ta'e rifeensi. Odoon akkana godhu. Maaliif imaamata godhattee taa'u turte reera reefu? Because hin agartu waan fakkaatu rifeensi kiyya. Gisee akkana akkana. Si bareedee si bareedee. Akkana qabee. Dhoqqee dibate bakka. Ilaa dibatee jira bar ni qabanneef malee yaa maani dibatee bar. Saayiba kiyya daawwititti wallahi diima. Sa'a meeqarraa shaffantee kana shaffantee teetta? Laal saayiba kiyya. Abbaa lamaan Baane yoo bare baane. Wallahi naa Baani mee qaqqabe akkatti akka qaqqabe. Dibatuu dibatee bar hin baane seenaan. Hin qabanneef yaaboo. Bara mana uummataa dhaqsiin jedhee ture jaramma waan bareeda qaba qalam. Mana uummataa silaa dhayite mana uummataa Qalamni kun qalamni kun original useeti qaba. Amma ati ka dibatte kan usee suuqirraa bitamuu dibatte saniin qabatu. Kan mana rifeensa dibattu garuu original qaban. Gizee akkana waliin laaqan keemikaala isaa qaba. Funyaan qabachuu hin dandeessu. Funyaan yoo qabatte malee hin dandeessu ni beektaa? Awni ajaa'iba. Daqiiqaa 10 caala sirra hin taa'u sun silaa original san dibatte. Meeqa original meeqa bitte ibsa? How much you going to pay? Na caqas manuma wannoo dhayxan bittuu bar manuma mataa sirreeffatu dabbasaa. Ayo. Achuma manuma rifeensaa dhayxee achi sirreeffatu. Garliin ta'e kuttee fidi malee. Dii yuuroo yuuroo 10 qofa kafaltaa. Yoo 10 15. Rifeensa jechuun rifeensaa wajjin moo hin jiru waa asitti qaaliidha. 10 akka kongolaatu 15 qalamu qalamu bichaa dibuu. Ahaa rifeensa odoo hin jirre qalama qofa sii diba. Ee. Saahiba kiyyaani I tried my best. Ana sanii miti. Surprise jettee sa'a meeqa qabu abbattee taa'uun naa jee. Ani moo ayyoon surprise jee taa'u jiran. Inshallah ati akkana akkana eegeen. Adii akkanaa kana eege warra balqaa. Tabaltaa. By the way, wallahi asitti kaameeraan hin mul'isu malee rifeensi kiyya waan ni fakkaata. By the way, wallahi wallahi. Look guys. Hin mul'ataa bar akka nama hin mul'ataa bunni hin mul'ataara. Akkana si garsiisaa qoy laal. Look. Mee Dibatuu galchee. dibatee bar siin baane. Bakkuma amboodha bakkuma itti dibatan dhaqi. Agartee? Jaaraa Akkanumaan wayii balleessa. fakkaatee. Waraa bakka hojiitti. Qoy mee qoy qoy waan kanaan irraa kaasa. Goldii irra jira beektaa? Look. Jaal kiyya si agarreera. Bakka dhiisi hin taane bari hin taane bari. Ayi. Fidii mee ibsishaa fidii yaada kaatee. Na jalaa qabdi. Mee si argaa Miskiina dhugaa rabbi laffee jira. Qalama bitee jira. Dibatee rabbii dide ta'in hin godhire. Waan rabbii dide nuti akkam goona ree? Mucaan kun dibatee. Wallaahi silaa na Yaa amantan. Oromoo. Waqsum Qoy mee billaa uummata hoggu kanatti afurii si olin dina. dibadha. Hoggu afurii ol dibadheetiin san booda wallaahi rifeensa sirraa ciccitanaan jaanii dhiise. Wallaahi. Oromooti amma bar nu biraa miti rakkoon rabbi biraa taate bar. Mucaan kun akka danda'e Rifeensaa dhaqi jaal kiyya manuma rifeensaa Okay. jiru. Gurraachan bira dhaqi. Okay. Amma bar Malee dalagaa hamma ati suuparmaarkeetii bittu kunniin akkasitti hin bahu. Okay. Okay, okay guys, okay. We're going to do that. Hayyee fidii nama Surprise ajaa'ibani garuu baay'ee. jechaa jiran as jalatti. Oh, why is it outside? Surprise ajaa'ibaati. Nutu surprise taane bar. Akkami surprise taatan? Ani immoo diimatee bareedee bakka sammuu kiyya keessa irra guyyaa guutuu haadha faaxee irra bakka irra waa jiraatuun oolu jechuu ture illaa. Akka qab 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 haala kana jechaa dhufne bar. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam. Akkam mangistii? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Okay. Har'a shooppii dhaqeetiin gizee duraa kana bitee ibsishaanis na wajji jira gizee san dibadhee wallaahi naa ta'uu didee deemee ammaas kana bitee dhufe. Kana bitee dhufee naan qaban. Kun rifeensa kiyya akkana jira amma. Akka asirra mul'atu kana. San booda rifeensa sirraa koo kutaa maal maal ijoolleen naan jennaan hin dhiisee baay'ee irra deddeebi'ee dibadhe. Yeroo 3 ol. Dubbadhu ibsaa dubbadhu. Yaa isa biraa miti ni beekta amma rabbumarraa taate. Inni bitatee dibatee kunoo ni mul'ata mee gajja'i gajja'i. Kunoo laal laal taa dibatee wallaahi rabbuma biraa taate haadha faate. San qofaa mi kunoo abbaa lamaan bitee risiitaa jira bara. Anyways. Dawwalee sin gaafanne kararri kamii bareedaa jedhu. Dubbadhu. Ibsishaa dubbadhu. Maal ta'ee taa'ee dubbadhu dhaga'u? Aho kalbii qalbii fira keetii badoo deemasi. Dibadheen beeku annilleen dibadhu si jechaan godhuu kee waan kana. Hin jaaladhu an karar. Dhiisi dhiisi warra koomantii isii jecha amma sa'aatiin kun hundi isii jecha I know nu gala dhiisi warra koomantii. Rifeensi wallaahi narraa ciccitu jira bara. Kijiba kiyyaan by the way. Look. As bira rifeensi odoon maa akkana jiru ciccitee ciccitee. Qoy eenyuun haasa'u jira ibsaan silkii? Silkii haasa'u hin jiru bar silkii haasa'u jirta? Inni godhee bilbila haasa'u jira. Hin beekne silkii haasa'u jira abita tuqoo inni dubbata. Awwa ilma sharmuuxaa kana block maan irraan goone isin haala sa'aatii. Gaalfadiiloo. No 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 qoy blocking godhaa dura dura. Maal blocking godhaa. Ati Qalbii maal keessaa. si dubbachuutu hin jiraa bara ibsishaa? Block godhaa ka ijoollee Nama dawwalee bara. Okay dubbadhu malee dubbadhu. Wallaahi nama dawwalee eessarraa feetaa sanuu Ameerikaa irraa jaalfadiloo indazii indeet haragaan jedhanii. Maal Bagaan jechuun? godhe baga godhee jin baga godhee jin. Dhiisi waan akkanaa kana dhiisi uummata ignore godhu waan akkanaa dhiisi. Laal ijoolleen mooditara qabdan ijoolleen mooditara qabdan abbuma fadhe haa ta'u nama nama arrabsu wallahi anaa isin jedhu qattitaa block nu godha. Anaa miti namuma nama biraa namuma biraa koomantii jala arrabsu qattitaa block godha. Jaalkii Akka lammaffaan deebinetti qalbii fira isaanii. Mokkortee garuu dibatu. Wanni hin baane malee yaa'u viidiyoolee na dawwalteerta dhugaa ragaa sii bayaa. Waliin binne wallaahi supparmaarkeeta natti agarsiisee kana fuudhan. Warri koomentii barreessitan nama jidduu seenaa. Nu jidduu hin seenaa. Usaatii kooflaa taphadhaa yookiin bakka hin seenaa nama jidduu nu jidduu seenaa. Faamiliidha akka feene wal goonus akka feene walitti taanus dhumatte. Warra si arrabsu itti dhiisi ati amma warra mana kiyyaatiif miti warra mana keetiitiif ni himu jira. Warri mana kiyyaa san kooflu jira namni waa arrabsu jiru tokko illee hin jiru itti dhiisi. Jaargi. Waan ofii wallaahi dibatuu mokkoreera jaarfadidoo. Ahun nama biraatiin ibsuu jira ammaa. Taa'ee sikkara hin qabne fakkaata bahi mi'as jala. Bifa gisa sadii biteera kaartoona sadii wallaahi. Yaa. Innaa Isiin bar jaarfadidoo fakkaatu baatus jettee qaalicha biraawunii qabu shartii moo wanni wanni uffattee dhufte si fakkaatu baatullee brown dibattee brown uffattee dhuftee bar. Mangistiiti kun rifeensi nuu na bade ani akka jirurraa wallaahi rifeensi kiyya akkanaa miti jira. Odoo na ciccituu na ciccituu. Look kana ta'e. Wallaahi ciccituu ture. Nama biraatiin ibsuu jiraan kararuma kannattuu hin bahin kararra kanaafuu maalayyaa silaa yaloo na ta'e fa'a. Siif jedheen dibadhee brownii na jalaa qabini wallisnaa fi siif jedheen dibadhee brownii ahaa na jalaa qabi ani wallisnaa fi. Brownie. Bira. Ani har'umaan baaqaa callaa adda baafadha. Edaa uummanni TikTok irra jiru irra guddaan isaanii haa ta'u rifeensaan narraa dhume giseen jedhu. Wallaahi isti teessan malee kunoo Ati waa'ee rifeensi uummata jaala dhiisi warra koomantii dhiisi bannaan ishee. Ooya harkani harkani akka rifeensi kiyya jiru harkani ni jira. Kunoo rifeensi jaalfaadiloo as usual. Dibateer dibatu dibatteer arge siin baane malee. Of course. Daqiiqaa 5 ofirra tursiisa ofirraa miicee bara maal qalamii sa'a 24 dibadhaan beekaan maal qalamiin beekuun na sobdaati ibsaan ammoo. Wallaahi Daqiiqaa 5 dibatanii. Qalami supparmaarkeetaa sun hin bahu. Yoo xiqqaate qalamii irra hojii dibadhe rifeensa kiyya baran rifeensa kiyya ni dibadha baran hin beekti makiin. Yaa. Qalamiin beekeeyyuu rifeensa yoo jajjabeesses yoo laaffises yoo maal jedhes dibattee tursiifnaan ma Maatii jedhu. mana kiyyaa 55 ka jiru maal taatan faamilii? Nuskaaffin kanaaf yoo mataa. Waan ofii koo. እንዴት ነው አትሬ surprising hojii. Guyyaan kiyya tabalaa sha'eeraa dhiis bas. Surprise qabdi sila. I'm sorry, I'm sorry. Wallahi kunoo kanaan na jide. Kaniin bitu Jaalfadiiloo baay'ee jaalfadiiloo Yaa. afaan sadiiniin wallee isiif qaba jechuu turte. Afaan afur immoo sadiiniin qaba jettee walli isiif. Okay. Tokkoffaan afaan Oromootiin afaan haadha abbaa biyyaa. Okay. Ottuu yaa biiftuu tiyyaa. Of duraan si qabaa daawwitii tiyyaa. Sumaan daawwiif qabaa. Kottu yaa waan ofii tiyyaa of duraan si qabaa. La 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 la. Daawwitii tiyya sumaan daawwii qabaa. Okay, kan lammaffaa afaan of course afaan Habashaati. International language waan ta'eef jecha. So sirba kana. ቃላቶች ያጥሩኛል ምን ብዬ ላድንቅሽ እንዲያው በደፈና ሞናሊዛ ነሽ። ያጥሩኛል ምን ብዬ ላድንቅሽ እንኳን እንዳው በደፈና ሞናሊዛዬ ነሽ። Ittiin aansinee afaan sadii jettee himsa tokko hafa. Afaan Arabaa haa godhu. Afaan Arabaa afaan jaalalaati by the way. Afaan beekumsaati. Iskiriinni kiyya dide by the way hin tuqu. Qaba geema taphannaa himaa. Wanti kan kee hunduu tabalaashee jechuudha. Iskiriin illee didee hadha. Yaa Rabbi Guys, nagaa. tap godha, tap tap godha, okay, tap tap Nama godha. bar addunyaa tanarraa inkanii kiyya takka gizee harkate dhaqee akkasi fuudhu akka waan ofii harkee hin beeku. Yoo mataan na dhukkube mataan maas dhukkuba. Yoo bilbilli chaarjii fixe bilbilli kee ati hogguu homaa sirraa irra taa'e. Nagadhuu anuma cabsu du'uun didee fi Itti fufi wallee kan kee goota koo miira keessa jirti. Okay, wallee afaan Soomaalii takkaan wallisaa. Xariirta la daawadiyo iftiinkii xamar bilaa waxdaa quruxdaa tahee miyey xubiyey cid kalay maxaan ku xaqiri kartaa maxaan ku xaqiri kartaa naftaydan yadaan kula hadlayaa kula hadlayaa kula hadlaya no no koo yaadadheeri. Guys, bana malee bana. Ababaa 26 guys. Waraaliyo magacaga.